رد بس رد جيد بس مرة ايه بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يرد كشوط كاف نشيدة والإنترنتي أجبود إن شاء الله تعالى سوف نتفوفنا بسم الله الرحمن الرحيم. أكما رفنتنا نتهندنو ولين دبنيت الرأي أفوان تكو أنغا قرتي ركو تكنيكاتي خانو زاتنا تكنيشانا غنيري دولو خانا جايبو وراتين بيربيلنا ما نرسونا تكنيشانا روغاي نار تكنيشانا ناغور يونيفرسيتي تكنيشانا راشنان نبي بيسن منو تشيسن اتيكيتي سينكيسا كاري بورمو كوبيسن ايي رو دي بتامارا كونكو بسم الله الرحمن الرحيم. عفوا نقول ايه اذا ارانتنا كوبيا جايبك بني سني في دي هاني كوبين متك بني سني في دي هاني
وايغرتي وا اما خجو وايغرتي امته خنيات والله رانت انا نغمنا نغدينا والخيسن طاته هدو امته خنيا الراغم مني اقسم ملي هدو امته خنيا غدينه ميغا ارنتنا واي خنرا ان شاء الله تعالى شيخ خنيا شيخ انس محمد ولين لالا واي غرتي بيجاتي وجول قبسيسه واي شرياتي وجول قبسيسه واي ركن امته خنيا تي وجول قبسيسه مي شيخ ما خلت مانغا مخي اسد برا ونجرو ركن غرتي ارنتنا بيوتا ولا خنياتو جن في امتا كرتي امتا خنياو جن ولا فاندو في خنا ومن خنيكون يرو ديرادا ولنجراچو تراني ولي خنو ولي رافودو واهوندا ولين كرتي ولين نغدچو ولينياچو يونم ني كرتي ولي رانا مجيسلي غما خفلني ما سولت ترارمني ولي فقلني يرو ديرادا فكنا ولين دبرسو ترانو من خن وان يرو غبادا غبابا ميتي ركينا خنا صدركات نغي خنا مالتو غرتي امته خنيا في حواسه خنيا في اولا غرتي حواسه اولا خنيا جد مالتو في ديت يد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاه والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وبلين كينا خنتور خنا نداو تشجرتن واهند دراهو هند خيسنو نغابر من ربي بكجرت مرتي سنرتي هجراتو ان شاء الله تعالى وريرو مره قدكو فاسولو متي وره گمچو لي اسولبنا وغدو تينيتو ناكو مديرتي اتيفوفتي تاسي تنغرتي تراتنا مو ترابو دربن وغدو ان شاء الله اسبو دربن من جاچسن وناچسن ان شاء الله يرو هنداو يو ديبنو فيگم نفكان ملي عاده ديم درا خيس خينن مدارا گدد ديم درا گدد خنافي ادين سخن لي اسربن راغوتو كوم استاذني خيلجه متي no fi manne walla khayna khahu manne somaleda akuma isanu jan rehimman te nyedele saddam fa goda miti garto konis akalamu mayo lalle silman kushin ofisan dele saddam fa goda miti amantille amanti takagamna ummatan ofisan akuma stani khayna jan wal kaysa nagadatu wal rafude wal kanu yo badin jiddutter kamtelle wal dabiyo jiddutter kamtelle ummata gattaye walin seran heran addamurate garte walitaraame dangaluda wa ummata waldide kanatti gilan walfite bakka namni takka amadura walinin gain sani wa ummata walgauda muti walakin ata umale namutu wan kana isaga gadufte diinne gumahundahu yo kharta konate raddeleede khada dabsiftate inillen dalaga brasibasa dalaga brasibasa bara dabre kumbe kamu kayron biye khaysa gabso finisite wayane heddu dadabsifte turte dadabbi sani radandama chudaf akka garte guma lammi barre engadaruma baate nama dilabare engadan rafit ansan guma mba fannenuti nuti umata guma fodatu mitini ba fanna male ni ba fannas jenne muranne nu tawana kan ibeche akka garte nu disani ram fannu madara madabran u dabalan ifi do khatani dubatani umata khananu dirani nu fisa walendawani ifi fura ba fachada jiran umani sanis firanu banne mali fakke isan isani fayedamani nu fisa waldorkan henu banne isaan illee nurraa duroomuu dandeenyu illee irraa duroomuu dandeenyu ummata kanaan yoo waliin jiraannee nagee waliin qabaannee waliif tollee akkuma dur wajjiin jiraannu wal keessa dalagannee waliin deemne jiruun teenya illee toltee guddatti walaakin haa ta'u malee kabajaa fi jaalalaa fi ulfina dur walii qabnu san hundaahu diinni isaanii fayyadamuudhaan hojii duudhaa balleessee amma duwidaa fi garaa walitti taanee jirra wani dhuftu hundinuu yoo dhuftu aysaa dhufteefi eenyu fideefi maaliif dhufte waan jiru silaa namni hubachaa yoo deeme gaariidha. Haa ta'u malee kanan hubanne ummata keenya kabilaash taa'u jiru kabilaash alaamanasaa keessa jiru ifuma irratti dargaggaara koo ji'aa hundaan itti bananii warreen silaa biyya bulchina jiruus taa'ee itti daawwata itti diranii ifiif duuba jiran yoo ummanni iyyatu yoo ummanni firraa falmanna jee dura dhaabbatu tarkaanfiin osoo diina silaa ummata dha'u irratti hin fudhatamne ummata irra fudhatamti haala akkasiitiin. maaliif jennaan kana somaaleen yoo ummata keenya dhoytu akka waan gartee ummanni keenya ofirraa deebisuudhaaf ka'u ifi badii qabutti akkas ilaalama wayyaanee biratti kun waliin nama agarsiisu wayyaanumaatu somaaluma tanaa ajajee ummata dhoysu jira waan jiru nama agarsiisa ammallee kun somaalee qofa osoo hin taane
warri biyyaallee gartee akkasumatti waraanni mootummaa kanaallee jechuu namni hawaasa keenya irratti akkaan duula banee hawaasa keenya miidhuu jiruu fi hawaasa keenya fixuu fi ficisiisu jiru mootummaa silaa nuti jala jirru kana kanuma malee somaaliin wanni siin taate shira isaanii kana osoo ofirraa hubattin nurra bobbaatee nu kana fixu gar tokkoon nuti wayyaanee wanni kana gootuuf gar tokkoon. Akka nuti siidha yaa hin goone dalagaa biraa nu baaftee waan biraa tanuu yaachiif tanuu itti addoofnu hojii manaa nuu kannitee fi teessee fuula baafachuudha gara biraatiin nutillee hedduun keenya musliima uummanni isaaniillee musliima nu musliima kana waliin dhawu keessatti siif gammachuu fi milkii guddootu siidhaaf jira haala kanaa nurra dalayitee gaa nu waliin dhooyitee akka malee miidhaa addaa godaannisa nama fayyine akka nuti walirratti godaannisa nama fayyine akka nuti walumaa teessinu nu godhaadhaa jirti kana hawaasa keenyaas tahee. Uummanni Somaalee sanillee silaafaan keenya beekanii waan kana maaliif akka jarirra dalagu jiru beekanii osoo irraa duuba deebi'anii hedduu bareedduu jechuudha. Mashaallah jazakallahu khairan egaa daawwattoota keenya isheenii waan ajaa'ibaan nu himi. Eeggadduma gartee yeroo xiqqoo duraa uummata mormaa jennee uummata mormaatiif iyyuu turre har'ammoo gartee dubbii balaa sanarra guddootu nu qabate balaan sanarra guddoo maali jennaan uummata gartee. Kunis asii gartee shahaadaa jiru kunis achi shahaadaa jiru fidee uummanni kun wal nyaachise dubbiin tun gartee fitinaa hamtuudha. Waa'ee kanarratti yooniif gartee xiqqoo ka dabalu taate osoo rasuulli keenya sallallahu alayhi wa sallam hin ergamin dura addunyaa tana akkamitti bulchuu turanii warri gartee uummanni gabroonfatan addunyaa kun jennee yoo kalaallu taate. Bifa arraan tana gartee wayyaaneen itti uummata keenya gabroonfatu jirtu kana summaali yoo hajannu taate uummanni gartee yahudaa tun gaafa duratti lafa madiinaa turan amma wayitaas jiran uummata madiinaa kana oosii fi kasara janiiti gosa gurguddoo lameen akka gartee keenyaa kanatti taan ol qoodanii taan gad qoodanii taan illee gartee yahudaa taantu gargaara taan illee yahudaa taantu gargaara. Uummata lameen kana wal dhoosisaniiti biyya isaanii irraa faxaruu turan jechuudha. Araba hundaa'u akkasi gabroonfatu jiran. Balaan arra uummanni islaamaa wal fixu jiru kun biyya teenya qofa biyya teenya irraan eegalamne. Dura biitti isiin itti eegalamtee biyyoota gartee guututti islaaminaa himattu biyyoota arabaa kanarraa eegalamte. Achitti wayita gartee najjahoo if arkan wayita milkaa'u waan sanarraa milkaa'u argan booda. Karaa biyya teenyaa yahudaan afrikaallee karaa gartee biyya teenyaa gad fidde jechuudha. Wanni isiin fidde sun yeroodhaaf itti milkaa'utti haa jennu garuu itti hin najjaatu. Maaliif hattaa yeroo ammaan tana nuti jirru tanallee hawaasni keenya hundinuu namni gartee hawaasni keenyan ta'inillee rakkina kana ni beekan. Uummata isiin duraan gartee diinirraa fagoodhaa warra isiin jaartee nu bobbaafte. Warra kana warri gartee waan kana dalage ammoo uummata sanillee namni itti kasaaru ta'u yeroo tokkoffaatti isiidha. Insha Allahu ta'ala namni gartee islaamaa akkam tahee akka malee tahee wal hammeessus boodarra gartee waliif qalachuu jira waliif xuuxachuu jira walitti araaramuu dhufa gaafa ammoo gartee wanni kun. Uummata ollaatii fi hawaasa keenya jidduu gaafa dhufte gaafa san wayyaaneen bakka seentu haa laallattu hattaa osoo sun hin dhufinillee hawaasni keenya alhamdulillah rabbiin subhaanahu wa ta'ala bahara godhee nu uume bahara hayoo gartee achi dambaliin isaa takka kaate waan dhufe hunda daakee kutu jechuudha arra hawaasni keenya hawaasa akkasiitti hattaa gujumarraan tanaatu yoo laallee isiin gartee dhibbaa dhibbatti isii bulcha jechuu hin dandeenyu maaliif jennaan. Yeroo hedduu arku jirtanii ajaja gartee mootummaatiin alatti namni biroo ajaja jira jechuudha gama naa ta'u gama si haa ta'u waan kana taateef jecha wanni amma isaan itti gartee wayyaaneen itti jirtu kun taaktika itti gartee addunyaan tun uummanni yahudaadhaa biyya islaamaa godhu jirtu arraan tana gartee mootummaa Itoophiyaatiif liqeessite wayyaaneen uummata keenyatti fayyadamu jirti jechuudha akkuma yeroo dheeraa uummata keenyallee gosa gosaan akkasuma ammallee kuta kutaadhaan. Waa hedduudhaan adda facaaftee turte arra wanni sun harkaa facaanaan karaa gartee saba sabaatiin gad deebite jechuudha. Inshaallahu ta'ala tunis yeroo xiqqoo booda harkaa fashaltii yeroo xiqqoo booda wayyaaneen bakka seentu dhabuuf teessi. Meegaa eegamaan tana
bakka wanni kun irraa kaate beekne akkatti kaate beekne nama waan kana fide akka wayyaanee taate eegee beekne wanni isaan kana waan kana godhaniif humna hawaasa keenyaa hawaasa biroo gaddeebisanii fi nagaa harkachuu akkasuma ammallee ummata islaamaa wal nyaachisanii ifiif nagaan taa'u eega gartee kana ta'u eega beekne nuti hundinuu inshaallahu ta'aalaa gara tokkoon haqa ollaa walirraa qabna karaa kaaniin haqa obbolummaa islaamaa walirraa qabna akkasuma ammallee ummata kana yeroo dheeraa wal keessa jiraachuu turanii balaa gartee hawaasa jidduu deemtu nuti hundinuu akka rabbiin dhaamsu du'aayii akka goonuuf isiniif dhaamna inshaallahu ta'aalaa. Kanatti aanseemee Ustaad Anas hawaasni keenya eega gartee uummanni kun gaa wanni tun argamte eega argamte hawaasni keenya qaachirraa buqqee ol dhufee fi akkasuma ammallee kanummaan biyya keessa jirullee rakkoo tana akkam ijatamiin laalu ture kabiyya alaatilleen kabiyya keessaatilleen jechuun rakkoo tana eebbifatamiin laalu ture jijjiiramni hawaasni keenya waan kanarratti argamsiise obboleessiifidhaa. Saba ifiidhaa obboleessi islaamaa kara hundaanuu gartee waan nurraa barbaachisu godhuudhaaf jijjiiramni hawaasni keenya gartee biyya keenyatti argamsiise maal fakkaata? Maasha Allah wallaahi hedduu takka nama gammachiisa. Yoo ummata keenya achirraa baqachiisanii ummata duraanuu gabrummaan biyyarraa baafte gabrummaan dhiibdee dirqiidhaan biyyarraa baafte kana osoo wanni isaan baaniif san. Firii dhaltee hin argamin osoo gabrummaan isaan biyyarraa baqachiifte san jijjiiramtee bilisummaan hin dhufin yoo chirraa dirqamaan dhiibanii biyya toltachaasan hedduu nama rifachiisa ture. Walaakin haa ta'u malee gammachuun hawaasni keenya waliif qabuu fi jaalaltii isaa walii qaban gadda silaa waan nama rifachiisan hundaa osoo irraanfachiifte gammachuu waan jijjiiru takka jechuudha. Rabbiin subhaanahu ta'aalaa asaa an takrahu shay'an fahuwa khayrun lakum jaame waan garii isin jibbuun ni mala walaakin ammoo wanni san khayrii guddoo isinii qabaachuu siitu. Dhugaadha waan khayrii isinii qabu khayrii qabaachuu si waan hin beeknef jecha isin jibbuutu malaa jee kanaaf numaatu ummata keenya dhiibbaan akkanaa irra godhamtee kan silaa gabrummaan biyyarraa baqachiifte biyya namaa keessa jirulleen dhiibamee dirqiidhaan biyya deeffamuun kun yoo laalloo hamtuu fi gaddaa akkasuma waan nama rifachiisu haa fakkaattu malee numaa gammachuu guddoo ajaa'ibaa booda jira tokkummaa hawaasa keenyaa mul'atee jaalala hawaasni keenya olii qabu mul'atee kana keessatti wal maxxanfachuudhaa fi wal mararfachuu fi wal hiriirfachuun ummata keenyaa. Hatta hojjettoonni mootummaa sanii haysaan jala jiru warreen silaa wanta kasosoo hin dandeenyelleen bakka tanarrattiif qabuu dadhabee namni keenya ka mindaa qabu mindaa isaarraa waliif qoodee ka waan nyaatu qabu waan nyaatu walii qoodee ka uffata tirfii qabu uffata walii kannee akkasumatti ka gartee firaasha irra galuu qabu firaasha baasee walii kannee waan dandeehuun qarshiidhaan waan hundaa.